obboleeyyan waliin ja'anii kalee arraan tana obbolummaa san diigamtee abbaa mana sii irratti jaalattee jaalala keessa duuruma narraa fudhatee mee maarii roo duurummaan biyyaa hunda jirti jedhan mee wal gaafannaa duurummaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa fayyaadha. Naga jiraattan. Jirra alhamdulillah. Akkam odeessaa fayya qabdan. Salaamanni kiyya iddoo jirtanitti bararee isin haa dhaqqabuun isiniin jaa. Egaa dhufe har'aas maal dhufte jechuun kan isin oolamu waan addaatiin hin dhufe ajaa'iba gaa. Wanni niin qabadhee dhufe dhugaa dubbachuuf hedduu takka nama gaddisiisti. Osuma deemnuuti lakkuma bubbolluun waa harkaa deemaa jirra jechuudha. Keessaawuu biyya Yaman tana keessatti biyyi nuti jiru tana keessatti namni nagoomoo huccuu uffatee deema malee maraataa turre hedduu dhugaa dubbachuuf. Maal jee akkaan isinii mun beeku waa hedduu isin daawwachiisaa turre. Akkuma beektan waa hedduu qabanneeti waan adda addaa isin daawwachiisaa turre dhugaa dubbachuuf. Har'aas waan addaati tun. Maal jeetiin isinii hima nama aarsiti. Hedduu nama gaddisiistiis. Mucaa keenya tokko ani fira kiyyailleedha. Ilma habootiyyaati. Inni YouTube irratti ni beektan jeetii yaada yookaan aarifoo janiin yookaan YouTube'n isaa faamilii tuubi akkuma beektan haati mana isaa ayyaan tuubii jechuudha ayyaan faamilii. Egaa mucaan kun akkuma beektan haflaa goonee fi qaadhimatee yeroo dheertuu waliin jiraachaa ture. Har'a ammoo yeroo gabaabduudha yeroo waa xiqqishoo dura guyyaa baatii waxa ga'u natti hin fakkaatu baatii takka illee hin ga'u ni haa godhate jaartii isaati duraan qaadhimaa isaati beeytanii amma jaartii isaati. Nama akka malee wajjin nyaatan hanaantuu ni beeytan jeetii yaada akka malee wajjin nyaatanii akka obboleeyyanii waliin jiraachaa turan nama santuutu waan malee irratti yaade jechuudha. Mee ani isinii himuun duratti mee haasoo kiyyattiin deebi'aa isin waliin daawwanneeti waan isaan wal godhaa jiran haasoo isin irra deebi'aa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa mee viidiyoo waan isaan wal godhaniin isin daawwachiisaa daawwannee walitti haa deebinu. Achi booda haasoo bal'aan isinii qaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa kabajamtoota خيني كقالي أكم نجيا في قبضني جرتني زبادتني سنين جتال الحمد لله نتنجي قمنا قلت ربي الرمال جتودين تايان مال تاتي ورنا جتان هنجن قبضني إن شاء الله وما تيبتي أنا وربي بدي أعمل لهم تدوجودا أكنا في عارفون والقاري مني قلبتي ولقدني والفون جنني خرور فنين نما برا أصون تاني هريوبتيا دلسلة ولينيا توانو هريوما kaatee jechuudha garaa naggootee takka jalqabarra dhugaa dubbachuudhaa fi wanni ani hanga irraa saddaquu dideef jechuudha. Jalqaba lafaa kaatee durummaan irraa fudhatee harifoonii jettee miidiyaa irra ol baatee haasoo eegaltee akkuma isin agartan viidiyoo isinii gadhiisaa jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuu wanni akkanaas fuudha dhalaarraa hin eegamu osoo durummaa san isiirraa fudhateehu nama biratti jechuudha. Nama biratti yoo dubbachuun mush miidiyaa irra ol baatee osoo hin taane nama birattuu abalu durummaan irraa fudhate jechuun wallahi akka kiyyatti ani qaanjiidha hedduu ulfaata waan afaanuu ulfuu nama hin tolle jechuudha. Durummaan irraa fudhatee jettee haasoo turte deebitee ilmoo garaa qabaa fi garaa naggodee jettee fiddee turte. Dhugaa dubbachuuf sa'aamba jiru tana keessatti hordoftoota kiyya mee isin mee anaa miti isinummaa waan jettan jaa komantii jalatti yeroo amma jirtu tana keessa isin namummaa arifoon durummaa irraa fudhatu ni qabdi durummaa san
Jollummaa dubrummaa qabdu sanni qabdi isin waan amma lafaa kaatee takkaa'oo haarifoon jollummaa qabaattee amma isin haarifoon garaa itti godhu ni qabdi haarifoon isin sobu ni qabdi isin dhugaa dubbachuuf dhiifamallee narraa taa'adha. Warri isinis dhalaatis dhalaanaan jettanis hangan qabdanii hin beeka jechuudha akka isin naan jettanis maaliif jennaan dhugaa dubbachuuf anis dhalaadha isinis dhalaadha dhugaadha. Garuu an dhalaa yoon ta'e gaaddaan amma jiru tanatti dhiiraaf sobamee dhiirti garaa nan gootu fa'a. Qaanyiidhoonni kana hedduun ulfaataa'u deebi'ee nagotoo fakkeenyaaf ariifiitiyyaaf jechuu hayyamee waan hin godhu godhee isaa wajjin jechuun dirqamaan namni dirqamaan isa taphatu hin jiru jaalatteetuma malee jechuudha. Jaalatteetuma ofiisiitiif ofuma siitiif jechuudha yoo wanni san ka godhamu ta'e yoo jaalattee fedha siitii wajjin daleetee waan san ammaan tana eega inni hangaarraa hoo eessa jirtiin hanganni nafaan gultoo malee bustee teessiin lafaa haatee amma garaa hin qabaaf garaan sii kunoo hin guddatu naaf inni nu eega kunoo baatii meeqa geenyachi firma jidduu hordoftoota kiyya dhugaa dubbachuuf isinumaa ifuma keessanii murteessaame garaan sii kunoo effekta amantummaa yoo qabaatte yoon ifi inni dhibba garaa isii godhee jiraatu taate jechuudha. Hordoftoota kiyyaan akka kiyyatti jechuudha. Deemtee mana yaalaatii jira waa hedduu jira maqaa isii wal baatee dila kana of hawaajuu dhiistee karaa furmaata qabuun deemtee ilmoon tun tasaatii dhibbatti jechuudha. Kana dura haarifoon nama waliin jechuudha himatee ture akka nama takkaatti jechuudha. Maaliif jennaan anaatu waa hunda miidiyaarra ol hin baasinii dhiisii jeenaatu dhorkee haarifoo gaafasan nama wajjin himateeti jechuudha. Waan murteessaniif isiidha. Ilmoon tun hanga mana akamaa waliin dhaqaatii iziinii fi dhiinni adda bahee akamaa jira dhiinni adda isin bahee akkasitti yoo dhugaan ilmoon tun tasaa taate waan isinii godhamuu qabnu isinii goonaa janiini murteessan jechuudha. Isin garuu qaamaan dhufuufii diddee telefoonaan dubbistee qaamaan dhufuufii diddee jechuudha. Gizee mangudummaa himatee inni yaaman jechuudha dhufuufii diddee telefoonaan wal dubbisanii akkasii adda ba'an. Amma garuu lafaa haatee eeganii ni haa wal godhannee naaf inni waa hedduu waliin karoorsu jirru dhuftee har'a agartan jechuudha. Kalee firaankii agartanii turtanii jechuudha. Eegaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkam jirtu nagaa fayyaadhaa irra deebiidhaan isiniin jaaga. Mee wanni amma jaartii mucaa keenyaati isin tun ayyaantuu yookaan ayyaan faamilii jeniin yuutubasii. Kaanis aarifootuu bi mucaan jaarsisiitii ilmaa bootii yaatu bilayyan kiyya ijoollee hedduus jira. Eemee isaan kun waliin nyaatanii waliin dhuganii namni wajjin nyaate egaa obboleeyyan karabbii caalaa obboleeyyan waliin ja'anii kalee arraan tana obbolummaa san diigamtee abbaa mana sii irratti jaalattee jaalala keessa duuruma narraa fudhatee mee maadhiiroo duurummaan biyyaa honi jirti jedhan mee wal gaafannaa duurummaan Itoophiyaan jirtu dhugaa dubbachuuf ani dubraa na ulfeessee duuruma narraa fudhatee a'uuzu billaahi mina sheexaani rajiim afaanitti illee toltu jechuu qiyya namni hangas ga'u agartanii duurummaa ni qabaa hayi duurummaan qabeetu san akkasii biyya namaa keessatti wanni waliin goone wanni nuti waliin gooniin hin jirtu taanumaa taan dabra dheengadda dubbii suuqannee isaa tayaaddoo sabaa bira dabarree achii as waa hedduu dabree beekaatti isinitti fidini malee arra suuqannaayotiin eegaa irra lafaa ka'ee isinitti dubbachuu jira. Eegaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya duurummaanis hin jirtu jechuu kiyya. Duurummaan zamana kana eessatti boo dhalaan uggunii fi barra ati dubraa jedhanii gaafatan. Duurummaa barbaadde deem qeeraa dhaqii bakka loon itti qalan jetti. Duurummaan tanaa akkas namaan jaa ati duurummaa ni qabda jettee yoo gaafatte an dubraan fadha jetteen deemii qeeraa barbaade yoo duurummaan eessatti misiin jaal. Saniifuu ani dubraa jetteeti mucaa kanarra maqaa keessee jechuudha. Wajjin nyaatan ammas jaartii isaa tanaa wajjin ayyaantuu bi wajjin nyaatteeti dhuydee irratti jaarsisii qaadhimattee duuruma na balleessee ni fakkaatti maaqol astagfirullah maal jettanii meetanaan lakkuma bulluu waa garraga takkasiiti waan akkanaa tanarraa silaa wal qusanne wal qusaddaa yaa Oromooti jecha suuqannee isaa jecha badaa
jecha adda addaa waa laalladhaa ofirraa laalaa. Kanaafuu ayyaan teenya dumaashii tiyya qaalii obsa rabbi siif haa kennu. Namni ni beeytanii jara keenya waan takka isinitti himan. Dhugumatti namni nama dhiyaatuun nama miidha. Nama ati hojii nyaatte si miidha. Addunyaa tanarrattu zamanni jijjiirameeti nama si dhiyaatu. Amma fakkeenyaaf namni si hin beekne bara si hin beeku si jalan bu'u. Nama si beekuun nama miidha. Obboleeyyiin wal miidha. Yeroo ammaa tanaa obboleeyyan haadha abbaa wal miidhaa jira. Saayimninis kanuma qacoollo si maxxanee waliin maxxantanii jiraachaa turtaniitu nama miidhaa jira jechuu qiyya. Nama kanarraa kophaa ba'uunis hin taatu. Namni namaan tolu. Akkam jennee jiraanname waan akkanaa tanaa jira. Namni ammaan tanaa eeguma hudduu kan isaan qabne malee bineensa jechuu bara. Bineensaa jechuu. Maaliif akkana wal goon ammoo? Wal qusaddaa. Takkasiiti aarifoo. Rabbii hidhaarraa si haa baasu obboleessa kee. Mana hidhaatii rabbi si haa baasu. Dhufnee si ilaalla. Waa hundaa'uu si gargaara. Akkasii haqaan jechuudha. Haqaan yoonii fi ati dhugumatti waan kana guutee jiraatte malee yoo haquma rabbiirra dhuguma sodaa rabbii qabaattee akkaan si beeku sanitti siifi jaartii teetiis uummata nagayaatiin isin beeka. Nagayaan haflaa isinii goonee qalabatii waliin kaayyattanii wal qaadhimtanii waliin jiraattanii jaalalanii ho'ituu dabarsitanii as geessanii mihaatti wal godhattanii jaarsaa jaartii taatanii waliin jiraachaa jirtan. Haa ta'u dhufee shayxaanni isin seene haqaan rabbiin mana hidhaarraa gassi haa baasu. Mucaa kanaaf du'aayii godhaa hordoftootaa fi kabajamtoota. Du'aayii godhaa fi rabbi haa baasu. Viidiyoo biraattis qabadheetiin waan isaan irra gahan isinii deebi'aa. Nageetaa horaa bulaa hangam viidiyoo biraa qabadhee isinii dhufu viidiyoo kana gaa sabiskiraab laayik sheer godhuu hin dagatinaa. Nageetaa naaf jiraadhaa. Baay baay isiniin jaaladha.